Tsaxe. Qoyee gooftaa Yesuus. Qixxee qixxee gootee nyaatteeti kadhannaa irratti baasanii ቅድስት ምን ታኛለሽ? እስር ቤት ነኝ። Raffisanii akka raffisanitti ቅድስት እየበባስቴ ቅድስትዬ፣ እኔ እኮ ዛሬ ተይኝ እስቲ ታሪክ ይዤ ልምጣልሽ ነው። ጠብቂኝ እናቴ እናቴ፣ ተራሽን ዋጥ አድርጊ። ይኸው ኢብዚ አስተሻለም ትሽዋለች ብዬ አስባለሁ። ወዬ ወዬ ኧረ ትጂ እኔ ጠዋት እኮ አንኳኳ ጸሎት ላይ ነሽ። እሺ ዛሬማ ተይ ተይ። የት ነሽ? የት ነሽ? አማርኛ ቻልኩት። አይገርምሽም? ቅድስት ትላንትና መንገድ ላይ የወደቀችው ልጅቷ ጋር ሂጄ ነው። እሺ ሂጂያት ልምጣ ነው እና ጠብቅኝ። ቡና እያፈላችሁ ጸሎት እያረግሽ። የኔ እናት ቅድስትዬ አመሰግንሻለሁ። እኔ ውድ laa habiibti kafarakiyaan gurgurachuu deemaa jirani ijoollee teenyatti ergadha seenaafaan barbaada gastirra qoy. Suusee koo, maamee koo, qulqullumti kun eessaatti dhuftee? Bishaan itti qabi xiqqoo maqaa itti lakkaayi abbaa. Bishaan itti qabi hin jenne yaa deeme. Nugduu bishaan. Ganama qabduuti geessa. Ani hin teenye bara dhugaa Yesuus. Bishaan damma jira. Maal dhugdure? Aannan gaa amma. Qara gooftaa Yesuus ko. Maaloo akkamitti ishee erga seenaa fa'aatti yaa rabbi akkamitti gastiisan galu? Ahaa. Akkana edaa. ትዕግስት ምን አስበሽ ነው? እኔ እኮ እስከ 6 Ani maalittan beeka giiftii ta'u. እኔ እስከ 6 ወር አሁን እንግዲህ ዛሬ ሳታስቢ ነው የመጣሽ ለክርስትና ትመጣለሽ። Kiristinaa yoo manatti bigeetaan na obsitee of eegaa. አሁን ነው የሚያነሰቻል Yoomidha. ክርስትና 80 አይደል ታዲያ ሴት Akka natti bishii. ወደሻል ትንሽ ነው የምትመጪው። መጥቼ ያ ቀን ሽር እልልሻለሁ። እሺ እኔ ልወድ ትንሽ መጥተሽ የኔ ክርስትና ደግሞ ቻንቱ ናት ቻንቱ ናት እናቴ ክርስትና። Ijoo akkamitti namatti ergatu gastii akkamitti namatti ergatu warra geemii taphatu sanitti akkamitti ergatu yaa maqa Yesuus ko nan dhabe geetaa. Sargiin tee kan maaliiti immoo ani waanuma wannan nagadu sanuu kanatti fixe inshallah keer. Kun sargii koo ji'a kun kiristinnaa koo ji'a kun du'a koo ji'a kun bakka kanatti kootti naqwan qabaa jiru isa jalqabaa jiru kootu inshallah garuu birrii nan gaafatin malee kotteeti aannan dhufa abshir birrii bichaan jibbaani. ዱባይ ውስጥ እኮ ሰርተሽበት ፈታ ካልሽ ነው እንጂ ማስቀመጫ ቦታ አይኖረውም። ታውቂያለሽ። Dhuguma itti geetaa. ዱባይ Maalidha? ሰራሽ ሰርተሽ ፈታ Xiyyoo galatoomii mucayyoo ቋጥሬ wajjin. አስቀምጣለሁ ማለት የለም። Saruu koo eeyyeen lubbuu too galata waaqayyoo amma nuuf fayyite kadhannarra jiru kadhataafii jiru tsidditti godhata fide kaleessa galgala wangeela irra kaanii kadhatanii kunoo fayyitee nagaan bultee seenaa teenya san immoo tunsaaniidha biyyaan nagaan bulte giiftii too gaaf tokko tokko gisee tokko tokko warri beentee kun wangeela baadhaa deemaa biyya bitadhaa wangeela qabadhaa mataa dura kaawwadhaa geetaan. Akkuma jarratti gungumtu Waaqayyo taarikii hojjeta. Dhugaa rabbii nagarramte baran ani weenan barbaada waan ta'e gartee gisee dhufu dura mi'aawwan barbaada bar. Ishii dhukkubsatte kan Eeyyee dheedaa kan bira teessuu isiidha. Nagumaan akka teessuun teessuun kaleessa argeeftuun addanatti taate meena dubbisi ishii lubbuu sin dubbisa wayyee lubbuu koo ishi አመሰግናቸዋለሁ ትነን jaaladhan geetaan. Kadhannaa gisee xumura fideetan mana kee dhufnee laayivii seenna zannattu ishii hin gaafattu hin galchina gara biyyaatii tikeettii murree fi hagaltu lubbu. Ishiin galuun barbaadu kuwa. Bara hagaltu. Rakkina ishiin qabdu gaafataniiti. እሺ ልቡ 66 አናትሽ ላይ ይጣፍ መድኃኒዓለም 66 ቤትሽ ከመቤትሽ ሁልሽ ከቂጥሽ ስር 66 እንዳልወጣ የቂንቂናም ዘር አንቺ ሽልጣም ጅላንፎ ilmoo bucii 66 mataa kee irratti haa barreessan inshaallah 66 irratti barreesse yaa gooftaa koo itteetu anaatii kee irratti 66 walaa ga'u inshaallah geejjibaa 66 santu mataa na koree usaa burma na qabe. Jiitu maa kofalta? Geetaan na gubde bar. 66 irratti barreessite ilmoon cittuu. Mee WhatsAppii laali please wuddee. Eshi lubbu, WhatsAppii kamiin na dubbiste silaa hoo? የኔ ውድ ትይዬ ወይዬ የኔ ፍቅሮች ookoo kun hojii koo gatee akkatti ta'a, manni kiraan natti ga'ee, Oromoon narraan kaffalu. Tijii koo eessa baddee jira? Lubbuu burtee koo jirtaa? Si jira, qashtii koo, follow si godhee yaani. Eeyani lubbu, friend dhani bati. Si jira. Guddaa lubbuuti. Obsee shawaa wayyaa dhoko. Micayoon kadhataafi jiran, ani mana biraatan jira. Kadhataafi jiru, hawwii kadhataafi jiru. Kanarra jiru yoo isaan kadhannaa xumuran fudhadhee kan gala. አዎ የኔ እናት fayyaadha lubbu, fayyaa siiti geeta, fayyaa siiti. Viidiyoo isinii hojjedha, qoy yaa baatu. Kalee galgala kadhatanii fi amma nagaa jirti wayyee. Dhugaa Waaqa, namni lafaa kee miti beekaa kan jaallatamu. Jaarsolaa si lallabaa jira. Gurraacha kee lallabaa jira. Amiin jee. I love you, dubarri baay'ee si jaalladha. Daa'imatti atun sagal kan nama biraa seenaa ana maddaa'e. Dugdattan baay'ee garatti miti. Maamii koo, Naatee koo, Salee koo. Ishii lubbuutillee naaf jiraadha. Us. Ammantuunni siffitti gaa. Mana dubartii seente, mana dubartii geesse seentani. Maaloo, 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 uma dhumna amma maal kottume eega mureetti eega nadoo. Madam. Dhufnee gaa. Si barbaadeta si dhabe bara. Nama Warri bitachuu barbaaddan lakkoofsa tokko barreessaa bar xalabachuu barbaaddan. Edaa immoo gastiidha seenaa biratti. Maarra ittiin argisiisa waan barbaadan, lubbuu, rakkoo miti. Hojii wayitu hin jiru, obsiti goommana dhaabi Itoophiyaatti. Nama rabbashiin gaa. Nama rabbashiin gaa. Rakkoon qabu. Galchii. Maal barbaade dheera miti kun? Edaa gastiin ta'uu lubbuu. Galuu danda'amme. Akkasii. Yookiin ani ba'ee gastii si ergu. Eeyyan. Lubbuu madafanii waa dhutaniiti. Si dhugu. Si dhugu. Isinii keessaa baasan, atillee fudhattee galte, boqonnaa argatta. Sa'a 1 miti. Sa'a 1 caalaa taa'u. Hin turan isa. Sa'a 1 turraa waaquma natti fide marri har'a. Jira lubbu. Kaameraa banii lubbu seenaa. Jira. Otiji. Ara. Fincaan kee hanqi itti diba malee maal wantu naguu fixame. Amma na agartu waan ishee godhee boo mana kanaa. Nagaan siif haa ta'u. Siifillee haa ta'u, jiituu koo, akkam jirta? Fayyaa keedhaa dhokkoo, Waaqayyo isaa eebbisuu, eebbifamee si eebbisumaaf guyyaallee sitti ergannaan na argachuu diddee dhugaa. Waaqayyo Mee isaa lubbuu eebbisuu, jireenya kee gastii kiyarra hin jiru eebbifamu, guyyaa. eebbifamu. Ishii lubbuutu. Yeroo intalitti bira jirtu dhugaa imimmaan qabachuu hin dadhabe, tiijii koo, giiftii koo, lubbuun kee nuuf haa Waaqayyo eeramu, jiraatu nuuf jiraadhu Dubaayee keessatti jechuudha. Waaqayyo Ishii ammas lubbuu. Oromoof cimsee si dhaabeera, Waaqayyo isaa eebbisu, eebbifame Amiin dhugaa lubbuu. Waaqayyo jechuudha. Lubbuu amma kana baasuu keetti baay'ee dasna jette. Ani jecha siif hin qabu Waaqayyo saa eebbisuu eebbifamii gooftaan saa eebbisu jireenyi kee gaa'illi kee maatiin kee yaadni kee hundumaa gooftaan gabaaf gabiisaa siif haa laatu nuuf jiraadhu dhugaa baay'ee nuuf jiraadhu dhugaa Dubaayii keessa Oromoon guutuun osoo jiruu dhugaa faana baatee amma kana hojii kee dhaabde suuqii kee cufte deemuu keetti baay'een si galateeffadhe dhugaa. Ishee lubbuu naaf Gooftaan koo saa jiraadhu. eebbisuu eebbifamii nuuf jiraadhu. Amiin. Ammallee darbii nuuf Amiin jiraadhu lubbuu. dhugaa. Amiin haadhoo koo Jecha amiin. siif hin qabu baay'een si jaalladha baay'een si kabajaa naaf Ishee jiraadhu. lubbuu too illee baay'ee si jaaladha Kanuma siin qaalii too jechuuf. garraamii koo. Naaf jiraadhu. Esh.